Halkan hin rafne qiyaama, guyyaa hin nyaanne siyaama, garuu sababa naxibii takkaatiin ibidda jahannam seena, wal'iyaadhu billaah. Eenyu namni kun? Gadaa Rasuula Rabbii keessa alayhi salaatu wassalaam namtichi tokko Rasuula Rabbiititti deemaa dhufe. Yaa Rasuulallah, ani intala tokko beeka jedhe. Intala halkan dhaabbatatti bultu, guyyaa soomanaan ooltu jedhe. غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Akkas ta'uu wajji ollaa arraba kanaan rakkifti jedhe. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, hiya fi nnaar, isii warra ibiddaati jedha alayhi salaatu wassalaam. Ikhwaanii, dubbiin tun dubbii ajaa'ibaati. Dhaabbii ati halkanatti bulte, soomaati guyyatti oolte, arrabni kun, ibiddi kun si jalaa guba, coraa kee ibiddaa dhiyeessa. Kanaaf ibidda voolkaanoo afaanii jiru baastee ollaa keetiin hin rakkisiniin dhaamsa kiyya.